For the last 41st years, still today I'm singing for Jesus. Hallelujah. I have seen repeatedly his deliverance and interference. Yonni wala kasene na fayisu. Yonni na basu. Yonni na baatu argejira. Goftaan kun nama baata. Nama gargaara. Sibira dhaabbata. Yonta in seenaan qabnu. Seenaan Kiristoosidha. Ulfinna isaa fagalu. Barri dargii ka dukkanaa buleessa kenna. Fishii waliin hangafa dubbachaa turre. Bara dargii silaan du'ee hafa biyyatti makama ture. Kiristoosin na baase. Rasaasa fundaan kadhatti galchanii egaasii hagana kageettu. Kaadiin kaadiitu jaalattee kaadda. Kaadii jechuun maal jettan Oromoo faasiiti? Ganuu jedhan. Gani jedhan. Kaadi. Dhiisee jechuun isaaniiti. Kaadi hin kaadu. Kaadi hin kaadu. Jaalattee kaaddaadheeti qawwee keessaan kagana geettu baasee asii nagaasii ol naggalche. Dhugaa waaqaa senteema. Ana gammoo nagarramu funnaan kiyya sammuun kiyya lafayyaa. Kanaafi dhiigi xaasaa tokko funnaan koo keessaan dhangala'e. Gaggabe jennaan lafatti na daffa'ee deeme. Achi ka'ee Alamaayoon. Eenyuree kana gargaare, eenyuree kana hambisa, eenyuree hardhaan na baase. Gooftaan Yesuus mala, eenyuree kana gargaare, eenyuree kana jabeesse, eenyuree mootii Yesuus mala. Hallelujah, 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 hallelujah. Ana barare waadni kiyya, hallelujah, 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 hallelujah. Hardhaan na baase waadni kiyya, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baasa hojjate waadni kiyya, hallelujah, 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 hallelujah. Ana gargaare waadni kiyya. እልልታችሁን ክብራችሁን ስጡ ስለ ኢየሱስ። Maqaan Gooftaa ulfaatu. Harki ol ta'uu isaan ulfeessagaa. Waaqa nama baatu kana. Waaqa nama gargaaru. Ka gaafa damme gaafa nagaa callaa ka rugan ta'in gaafa rakkinnaa kan waliin jiru kan. That's the means of our salvation. Eegi fayyineen booda nuti meeshaa isaati. Ijoollee isaati. Itti nu gargaaruutti beeka. Baachaatti beeka. An dhuguma Waaqayyoo xinnooshii umurii kooti wajjin ganni 41 guddaa yoo laalu akkam dhufe yoo jedhu Yesuusin dhufe. Akkam bahe Yesuusin bahe. Isin baasa. Isin baata. Isin dhaqqabsiisa.